Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hordoftootaa fi kabajamtoota keenya akkamii nagaya qabdanii fayya qabdanii jirtanii nagayaa fi salaamtaan teenya. Ton inni irraa kaatee bakkuma jirtanitti isin haadha qabdu isiniin jecha arraan tanaa maaliif dhufti yoo naan jettanii dhiini dhibbana dhaqee jiraarra sukkaarri na kee jira laal. Arraan tana waan maan jedhuuf waan dhiisuu addaan hin beeku maraadheetiin jira uu jeetiin jira laal xiqqoo malee maaliif yoo jettanii Haajjii dalagaa isaa dalagaa isaa harkitanii isaa dalagaa isaa sana arabtittii takka harkateeti fuudhu maleedha sadiitti xallaqeetiin jiraa faayoodhaan kana dhiban dhiirti dhalaa bareetti takka yoo garte maaliif jala fiidi maaliif jiraman ajaa'iba natti taate viidiyoo sana isinillee harkitanii jirtan na fakkaatti mataan gara nagalee jira arraan tana anillee bakka dalagaatiin harka viidiyoo sanii viidiyoo sanii namni hundinuu arkitanii jirtan na fakkaatti. Yoo hin arkin illee kunoo asirratti isiniin agarsiisaa jechuudha hanga xiqqaa tokko. Daawwattootaa fi kabajamtoota keenya har'aan tana sirriin jiru wallaahi namni hundinuu haajjii kana haajjii kana haajjii kana haajjii kana waay haajjii kana wallahi maaliin ja'aana haajjii kanaan na gubee na gubee na gubee ibidda na qabee dhugaa ani dhiiraa akka haajjii tana yoo uumamtellee taganaa dhalatullee rabbiin guddisin ta uumamtellee silaa rabbi dachii tanarraa fageesse uff Nagayaan teenyaan isiniin jaa daawwattoota bakka kabajamtoota kiyya. Maalin isiniin jaa gaammaan tanaan sammuun tiyya likki nan jirtu. Isumaa lafadha. Arraan tana ilaal muka wanta fudhadhee isin ishee eeggadha laal. Inni nan barree doonu nan barree bar. Ani intala harargeeti bar. Inni nan barree isaan agarsiisa. Ani ammaan tana isumaan eeggadha laal. Arraan tana matuma isaa kanan bashabbasha godhe yookaan zeetaan danfisee mataa isaa irratti isa naqa. Ayi silaa inni natti taphata. Ana taphatu ana taphatu barbaademi. Anillee jiruu isaattiin isa taphadha akkam xiqqoo malee. Wal agarsiisna naaf inni. Ani ammas viidiyoo sana ammas yuutuubii biraa irratti miti kan gaddisu. Yuutuubni isaan bira jira waan ta'eef yuutuubuma isaa irratti hin gaddise jechuudha. Maaliif yoo jettanii daawwattoota isaa wanti taatan hundi hundi keessanuu sheer sheer walii gootanii bakka hundaan ga'uu qabdan viidiyoo tana. Dhiirtii akkamitti akkana dhiirtii dhiirummaa qabda akkamitti akkana daleeti. Akkamitti yoo dhalaa xiqqisoo fuula bareeddoo agarti dhiira jala deemti. Maali namni maali fuulaan madaalama? Namni namummaan madaalama malee fuulaanii miti jechuudha. Gurbaan numaatu bara ajaa'iba ajaa'iba fidee bar baasa baasee. Baasa nu baasee daawwattoota keenya. Baasa akkamii hottanii? Hattaa abdii miskiinallee arrabse. Abdiidhallee jecha meeqa jeen. Akkuma isaa nama si'a bar inni. Akkuma isaa akkuma isaatti yaani dhalaa jala fiiguudhaaf yaani namni dhalaa dhalaa jala fiigaa oolu namni fuula dhalaa laalu aslan. Dhaluma jala fiigaa oola. Abadan abadan. Naatu isiniin jaa wallahi warroonni dhiiraa. Dhalaa fuula fuula gartanii jala fiigaa hin oolina. Waan namni ta'e waan hin beekneef. Namni fuulaan miti kan madaalamu. Keessa isaa fi namummaa isaan madaalama malee. Saniifuu waan ifi isaatiif ta'e abdiin akkasi abdiin akkana maqaa abdiillee xureesse jechuudha. Saniifuu daawwattootaa fi kabajamtoota keenya hanga dhumaatti nu faana turaa isiniin jenna. Arraan tana deemetiin zeetarra kaadha laal amma kaameeraa kiyya lafa kaadheetumaan zeetarra kaadha. Isinuma duratti isa gubuutaa isumaan gubuutaa. Anaa fi inni gana ol barra gaama booda. Usee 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 usee. Calliinsi kiyya kuni waan takka fiduu dideemi. Akka inni takka dhalaa takka akkatti ol godhatee laalle anaa godha. Walumaan laallagaa dawaa dhiiraa naatu isin garsiisaa kottaa irraan tana. Kottaa! Shamarran dhiirtii akkanatti isin gubde laal. Hiiti naatu isin hima dawaa isaanii. Zeeti danfisaatuma isaa rafu jiru san laal mataa isaa gubbarraa itti gannaqa. Haay yookaan wajjin jiraatin dhiira akkanaa hallayyaa haa dhaqu. Dantaa mataa isaati. Saniifuu naati isiniin jaalal dhiirti safaaxaan beektu. Yoo ati jalaa calcal jette si tuffatti. Saniifuu wal agarsiisna naaf inni amma booda. Usee si daddabeesse amma gaagana mujrimaan taalal mujrima naatu isiniin jeegaa daawwattoota keenya. Saniifuu ammaan tana hanga haajjiin dhufutti kaameeraa kana lafa kaayetumaan eega. Yaa ammaa zeet yaa ammaa bishaan. Wal agarsiisnaa jechuudha. Nu faana turaa isin. Kottaatuma nu faana turaa. Uumamaan ususee waa hunda osoo arabaa miti akkoon arabaa dhuftee dhalaa biraan irratti hin fidu akkam. Ani kaameeraa kiyya dhuunfadheetiin jira. Anaa isin agarsiisa kunoo dawaa dhiiraa kottaa. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Nagaya qabdaati. Fayya. Maal jirtu? Maal dalagaa? Taa'uma isin jira. Abdii no. Abdii moo? Ati lataan deemteeti Arabaa fi Arabtichi naa naannessita. Akkasii mi? Araba. Ee deemtee Arabaa fi Arabtichi naa naannessita. Araba. Yaani jaalala arafaa fi arabtitti si qabee. Maal? Gattaa'e. Ati arafaa fi arabtitti malee ni dhabde. Ni dhabde. Maal taate? Homaa taane gattaa'e gattaa'e. Gattaa'e hagitee taasii natti baami gattaa'e gattaa'e. Maal taate gattaa'e? Homaa taane gattaa'e gattaa'e. Gattaa'e yoo Mee- kutaa kana sifate sifate. Qoy qoy qoy. Gattaa'e beeku si Qoy gattaa'e. bishaan dura gubaara. Hin beeku asii gubu asii gubu asii gubu gattaa'e. Wallahi madaa kana asi fadhata malee gattaa'e. Dafi. Maal feetare? Wanta akka fadhu. Ati deemtee araba arabtitti naananneessita. Akkasii mi? Eenyu sin jedhe? Eenyuun jee? Lakaan na hiitee jirtaati. Hiikatiin jira jenneeni. Abba gattaa'e maal taate isaan? Ana ana. Laa gattaa'e mee dura. Hin taa'u hin taa'u hiikatiin jira jenne. Laa astagfirullah. Astaghfirullah astaghfirullah. Hiikatiin jira jenne eessan na hiite? Tamam gattaa'e sitti hima. Eessan na hiite arabtitti malee feetaati. Sitti himaa gattaa'e. Lees naaf ta'e araba fakkaatu xiqqollee. Tamam gattaa'e. Eessanitti boqqolle naaf himi ayyee dura. Mee gattaa'e. Naaf himi ataan mattubtu naaf himi naaf himi. Dura gattaa'e sin jedhe. Gubattee xiqqollee xiqqollee laalaa gartee. Mee mee tamam Laalaa gattaa'e. gartee xiqqollee hin beeku hin beeku hin taa'u hin taa'u naaf himi. Hayyaa naaf himi. Mee dura gattaa'e sin jedhe. Arabtitti malee feetu naaf himi. Tamam gattaa'e sitti Dhalaa hima. biraan laaltaa deemtee ayyee. Dura gattaa'e. Hin hin fadhu hin taa'u naaf himi. Yaa kee dura gattaa'e gaa. Kana isa La gadhiisi. la la Hiikoo taa'in akkana isa dafee. Gattaa'e. Hiikoo gadhiisi gadhiisi. Hiikoo gadhiisi hiikoo. Mee gattaa'e sin jedhe. Gaafa mataa kan kee kana addis baqeessuun taa'u. Gadhiisi ulee. Gattaa'e sin jedhe. Gadhiisi ulee. Hiikoo gadhiisi ulee. Qoy qoy gattaa'e sitti hima. Sitti hima gattaa'e. Hin taa'u hiikoo. Mee gattaa'e sin maal taate isaan? Gadhiisi. Asineen. Gadhiisi ulee taa'u. Gadhiisi gadhiisi. Asineen. Qubaan na qabatin. Kumas godhu mee? Gattaa'e. Tamam gattaa'e dura. Astagfirullah gattaa'e. Naa gadhiisi ijoollee. Arra bishaanii mi? Arra qaamarra sina qabee mi? Boru fuula kee dura sina qamaa beeka. Achi irraa maal atama maal dhageessa gattaa'e? Waan fedhan dhagaa gadhiisi ulee. Gadhiisi ulee jee gadhiisi hiikoo. Ambar si ka hojjira kana beeki. Ayyee gadhiisi. Si ka hojjira kana beeki. Beeka gadhiisi. Ila asii ka'eeti. Taa'im waa haji. Asii ka'e ila. Anillee kabajeetu maas geesse tura. Si galee amma waa kabajaa. Dhageeffadhu siima dhageeffadhu. Yookaan hajjiin sodaatee yookaan hawwatee ta'ee ta'aa rakkan jenna. Ana iddoo kana ila asii bakka tana kana. Gadhiisi ayyee. Mataa qabee jidaara. Uleetiin haa gadhiisi ayyee. Ulee isaa didda. Isa bakka kana la ati maal fite amma? La maal fite? Har'a na tuutee naa wallaahi hidhatti hidhatti soorsa. Maal taate? Dubbadhu ka wanta siin miree. Waan hin ta'e hin beektu ati. Hin beektu. Wanni hin beeku maal? Wanni hin beeku maali? Waan takka illee hin beektu ati. Dhalaa yoo ijaan agarte jaluma deemta. Yoo si dubbiste jaluma deemta. Dhalaa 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 nan gadda ati qoy. Maal agartee maal? Ajaa'iba. Bishaan ho'aa kana natti? Bishaan ho'aa? Zayita ho'aa si eeggataa akkasitti. Maali? Sababni hoo maali jedhee as la anamma dubbii adda naqaan jiru. Xallaqti anti laata xallaqti bati laata xallaqti. Si haa xallaqun jiru maali? Maala xallaq? Maali maali maal si goote intalti san? Dura maal irraa adda baafanne laata? Maal si goote intalti san naa himu dura? Haga iyyitu haga muka gurtee iyyitu maal an gaafanne dura? Maaf si gaafadha? Maaf si gaafadhaa? Maal si gaafadha? Akkamiin nan gaafadha? Seeraan teettee maali waan waan kana maa dalagde maal nan jedhu? La seerumaa seerumaan yeroo an hojiirraa galu bishaan dhaquu dhiiftee ulee qabattee iyyuu dhiiftee seeraan teettee maal nan gaafate? Seeraan taa'ee. Seerri akkanaan jiru. Hin jiru seerri akkasii. Keef hin jiru seerri? Akkanumatti naaf himi amma. Yaa akkii an qaldiif dubbadhe dhageeffadhu. An qaldiif dubbadhe sobaaf dubbadhe. Ati wooma sobaa Sa'iid inni beekta. Anaaf si adda baasu waan waa baay'ee waan inni dalagu jiru beekta. Duuba osoo kan hunda beektu ati wannummaa kan dhaabattee iyyituu maal? Sii bar. Maa seeraan nan gaafatu? Qaldii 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 qaldii. Daddabeen qaldii kana. Laa mush qaldii miti dhageeffadhu. Sa'iid akka waan baay'ee inni dalagu anaaf si adda baasu waan baay'ee dalagaa nu beekta. Maa teessee nan gaafatu? Anaaf si adda baasu waan baay'ee dalagaa. Isaa mi namni asii na yaamee akka yaani kaameraa dhoksaan na waraabaa yaani waan tani miidhara gadi dhiyeessa moo ana? Afaan kana keessa isiisumaa taasisa. Si keessa isiisumaa jira? An qaldiif jedhan taphaaf jedhan. Mucayyoo waa isin jettu ilaaluuf. Qaldii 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 qaldii. Qaldiin beekan. Dhageeffadhu waa isin jettu ilaaluuf haaseen. Malee wanni kun si naarsu. Si gara ana akka atamma taatu kan osoo ta'ee fiigichaa iyyiinsaa dullaa osoo akkana ka fiigu taate. Harkeetti waan yaani na duu dandeessa. Harkee na miidhamta. Jedheetni obsee taa'u jira. Maaliif dubbii harka himate obsaan si himuudhaaf. Malee osoo akkuma ati fiidu kana fi anillee fiigee waan baay'ee baduu danda'a. Kanaafuu tasgabbaa'ee yeroo Ana amma barumaa siin goone barama. Homaa siin goone bara. Homaa siin goone. Boru ganama zeetaa si'a fataa zeeta. Homaa siin homaa Fuula kee kana akka dhalaan takka ol godhattee si laallee laalti si galee yoo kan dhalaan laaltu. Yoo dhalaa biraatii wajji lamatti deemtee isiin isaatiin jira siin fuudha anuu siin fuudha amnaa miyyoo jetti moo. Si dhumatti beeka. Nama bara qaldiif jedhe siin galu dubbiin. Qalbii jette qalbii qalbii qalbii. Qalbii hin beeku. Qaldiif jedhee siin jedhe kan qaldiif jedhe. Hin beeku qalbii. Akkamitti hin beekne qalbii? Maali qalbiin san? Tapha. Taphni san maali? Tapha beeku haa taphni taphni bultii keessa hin jiru. Si galee saniifuu ammaan tana yoo lubbuu dantee barbaadde amma booda nagaan taa'u osoo dhala dhala fiigaan oolu. Si galee yoo kan yoo dhiiste dhiiste yoo hin dhiisin anillee waraqaa tiyya naa kan miti abbaa kiyya nasiiba kiyyaan barbaadda. Tamam walii galleemi waraqaa tiyya naa kan ta'etuma dhala dhala fiiggachaa oolta. Yaa kee waraqaan si kennu illee hin jiru. Waraqaa wayituu si kennu. Akkoo himi waan si gaafadhu eenyu mana namni ati lubbuu tana akka lubbuu teetti jaallattu asirraa. Si. Asii ture eenyu jettee turte caaltu jettee turte. Ammaa na Caaltu wal waliin wal lollee adda baane. wal loltan adda baatan. Garuu osoo caaltuun asitti deebite maal goota? Osoo si deebitamu. Ijaartii yeroo deemtu maal goota? Jedhe laa hafta. Osoo caaltu asii deebitamu. Ma ana ana malee wayi dhalaa jala fiigaa raare. Akka si fuudhee mee dhalaa biraa jala anaa deemu nagarte. La akkuma si fuudhu akkuma anaa fide fuudhe. Anaa dhalaa biraa jala deemu nagarte. Faayoo haajiin intal takka hojjechi jira. Faayoo haajiin intal takka hojjechi jira. Faayidaan si harku akkas. Nan nan sabdu waa nan sabdu nan sabin ammaan tana. An barkana barka sin jedhu. Jecha namaa dhagayini namni bultii nama. Faayidaan kijaan harku hojii. Yoo magarte dha. Eessa garte mee guyyaa kam nagarte? Taraa duraa taanii siin fudhetta. Taraa taan taanii siin fudhetta. Way yaa rabbi akka mataan. Eessuma galchuu deemta dhiira biitii tun biyya namaa jira bisiraa galche. Yaa kiin waan hin taane keessa maasisa keessa seeni. Maqaan hin balleessin. Amma bar murtee lama siif himee. An bar hojiirraa dhufaara. Anaa bakka hojiitti dhaabbataa oolumaa maaluma billaa aleekum uummanni maa narraa fitan jedheera. Na ajjeesu fitamu. Silaa duute akka keetti kun silaa du'e ni beekta. Addunyaan tun guutuun qabbanate teeti. Dhiira akka kan gatii sana dhiira hunda maqaa balleessite. Dhiira hunda maqaa nyaatte. Sii galee dhiira nagaan jaartii jala teessoo jira. Osoo akka keetti tanaasiin fudha saniitiin fudhanii abbootiin jaarsa namaati. An nagaan An jaarsa namaati jaarsa Ani amma yoo dhirsi akkana dubbiste ani jaarti namaati hin ta'a. Ma an nagaan seera ta'an jiru. Achi yoo deemte siin fuudha achi yoo deemte siin fuudha akkasii laa. Yaa Mamnuu kun amma booda. Yaa kee uummanni qalbii maafillee namaan jedhee yoo haasa'e yaani haasa'u malee hin danda'u jechuudha. Bara maa wanta siif hima murtee lameen kanarraa kan. Yookaan dhalaa biraa bira galuu deemtee deemtee na hiitee yookaan ammoo Yaa kee ana laala wanni jedhu hin jiru. Jecha namaa hin dhageen yaa kee dalagaati dalagaa olii dhufan dadhabeera. Hiraata na kennite. Biraan hin jiru naa kana. Bay deemi bakka fedhe bitadhu. Ta arabtitti hojjaachisan harki sillee ni mi'aawa deemi deemi hojii nyaadhu isii wajjin. Yaa kee wanta hinaafin hin qabaatu hinaafaan barbaadan qabu hinaafaan bultii nama diiga. Hinaafaan bultii namaa diiga. Hinaafaa bari yaani hinaafaa maraattu hinaafutti hin jiru bara. Si galee hinaafaa maraattu hinaafutti hin jiru. Hinaafaa egaan ijaa arkee boodaan hinaafutti jira. Tamam bismillah auzubillah nyaata illee hin godhini. Hay deemnu irraa. Anan nu fide dhufa laa dhageeffadhu anan nu fide dhufa laa. Astagfirullah toobba jecha namaan dhagee rabbii jedhi. Sa'iidtu anaaf si adda baasuu waan akkana dalagaa raati. Sa'iid Maqaa Sa'iid hin qaqqabatin. Sa'iidtu Hin qaqqabatin maqaa Sa'iid. Ulee achi irraa bu'e. Hayyoo maqaa Sa'iid hin qabatin. Si galee taataan abdii arrabsite. Taataan Sa'iid arrabsite. Hin ta'u wanti akkana. Si galee anaa jettee saayiboota kan kee dhabuu qabdu ammas. Tana siin hin ta'a. Na birattis nama. Situ na aanamu saayiba kee na aana. Situ na aana. La. Nama siin na dhufe nama karaa kee hin dhufe an nama tokko an nama tokko. Isaan wanta kan goone maas. Akkamitti hin goone? Si galee Akkamitti isaan hin qaqqabatin. Akkamitti Taataan yoo La yoo Sa'iidin Sa'iidin maa sunu kaameraa dhoysee akka ani hin beeknetti kaameraa dhoysee yaani waan hin taane narra dalgee miidara gadhi sun yaani hin balleessin. Badii miti sun. Kaydeen badii taate badii ta'uu baattee guyyaa biraa wal gaafannaa kaydeen. Bakkoota keessin fideetiin akkasii wal gaafanna. Eenyu? Innis kan isa haasawutti hin jiru afaan keetiin haasawuu jirta. Kaydeen ammaan ta'e nurraa. Maal fedha ammaa nyaata? Waan takka hin fedha. Ka'ii fidadhu waan feete. Kalas. Karaan bana. Wanni nyaatan hin jiru. Wanni nyaatan mana hin jiru. Deem garadhu. Astaghfirullah alazim. Akka waan jiraatan yaa kibi. Akkuma jiraatan ni jiru wallahi. Rabbi lafarraa lafa kanarraa sinaa jiraatan hunda. Akkuma argite kana kunu yaani duraan yoon jecha tokko ta'e na tumuuf na fiiga beektani. Ammaan tana garuu badii isaa waan beekuuf hattaa nyaatallee maaliif hin godhini maaliif maal taate naan jennee ani garuu nyaatallee godheetiin jira. Nama kana ilaaluun nu jirtiimi. Abada wallaahi dhiira waan takka irratti agartanii calcal hin jeenaa fi naatu isin hin jaatana. Waan takka yoo irratti agartan yorumaan baafattu mee qoy mee qoy mee qoyin sin baastu abbaleessitiisa. Qoy qoyin tun ta nama baastu miti hallayyamaa sin hayxi malee. Saniifuu za'umaa waan takka gizee agarte irraa hambisu jechuun namarraa. Namni hundinuu yaada keessan koomantii jalatti ibsadhaadha. Lubbuun gizee namaa dhufte namni wayi qaqqabate beekta. Kijiba hin beeku yaani isumaa jeejacha kana. Nama biraatii miti afaanuma isaarraa dhuftee jee. Seedoom namni namni duruu nama qaqqabachuu eegale jechuun ammaan tana. Akka inni hin dalaguu dhugaan dhuga qabdi kijibni illee kijiba qaba waan ta'eef dhugaa jirtu dubbachuma qabna waan ta'eef akkanaatti daawwattootaaf kabajamtoota keenya. Ani sadiitti ni hojii arabtittiidhaani. Xallaqtu bittalaata akkasuma ibsa afaan arabaa kunis. Inti muzawwaja arabtitti akkoon arabaatti dhufte eenyu eenyu yaaniin hin jiru wanti akkasii. Kabajamtoota keenya kunoo akka isaa waliin jaanii kana fakkaataa jechuudha. Haalaallu wayi. Sama sadisi. Dura abdiin halal waan abdiin jedhu laalla. Laa dhiisi. Deemi abdii waam dura. Abdii yaa mul'isa abdii yoo dhufe haa kee waa takka wanni inni fuudhu hin jiru. Maal ta'a? Osoo dura abdii waamte waan abdii jedhu laalle bareeda. Abdiin fuudha hin fuudhu laalle. Tamaam hawaa gaafadha. Mee gabbe. Mucayyoo harkumaan hin qabatin. Laan tuquudhis. Eewa amma. Ana anu sun kan godhan hin tuqu. Harkumaan hin qabatin tamam. Laan tuquudhis. Si jalaa qabaa maaliif?